Urjiileen koo achi keessa akka jettu ندعوكم إخواننا المسلمين وجعل الإجابة واجبة على كل سامعين إذا لم تكن فيما يكرهنا ولهذا تعالوا إلينا اليوم نحن كنا فرحين نحمده ونشكر ما أتانا نسأله زيادة في علمنا بعد ربي شكرا لك يا تعليمي زيادة في عمرك والعلوم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleeyyan kiyya bakka jirtanitti nageenyiif rahmanni Rabbii isinirra haa jiraatu. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Bakka jirtanitti rahmannii fi nageenya Rabbiidhaa isinirra haa jiraatu. Eegeessanii jedhee booda har'a sagantaa ajaa'ibaa fi dinqisiifattoota isinii qabadhee dhiyaadheetiin jira. Innis gara kamii, eessa jechuun keessan gaafachuun waan hin oolle, anarra isinii ibsuudhaaf waan inni asitti dhiyaadheef na wajjin turtii gaarii akka taasiftan isin gaafadha. Warroota gartee hammallee Rabbii barachuu jiran, nuti eenyutu eenyu gadi jechuudhaan xaaliboonni ilmii bakka jiran gartee hammallee Rabbii barachuu jiran, isaan keessaa har'a obboleewwan kiyya qaqqaalii fi gaariin Qur'aana Rabbii كلام الجليل gabbuusuudhaan gammachuu ajaa'ibaa kan raawwatanii nu raawwachiisu ta'an jechuudha. Na wajjiniin akka deemtan abdii guddaa qaba. Jedhi odeessinaa sadatta. Jarri itti baantu kun markaba eessarraa na himuu dandeessaa? Akkasuma eessarraa akka tahan, warra online irratti barataa jiran, warra isa barachuu jiran na ibsuu dandeessaa? Masirratti nuti si hordofuudhaaf qophii guddaarra jirra. Nurzaman Miidiyaa. Wow. Jedhe jennaanan jedhee maalan sodaa qaba. Dubbiin jira waan nama ajaa'ibsiisu ajaba. Barsiisaan isaanii kan yeroo hunda barsiisaa ture markaza Daarul Jannaa. Barsiisaan isaanii dhiira haati deessa. Obboleessi keenya jaalatamaa fi kabajamaa Fawzaan, sagantaan kun eegaa akkuma jennee jirrutti sagantaa ajaa'ibsiisaa fi dinqisiifattuu ta'edha. Ulamaayii baay'eetu achirratti argamu. Akkasumas ustaazolii baay'eetu achitti argamu. Akkasuma ministeerota garaa garaatu achitti argamu. Xiyyaara keenya qabachuu barbaannan karaa liinkii keenya banaadha isiniin jedhan amiironni markaza sanaa fi barattoonni markaza sanaa jedhan. Akkasuma sababa Quraana gabbuusuutiin sagantaa muhadaraa irra kan ta'an obboleettii keenya Tasliimaa fi akkasuma Yusraa, akkasuma barattoonni garee sanii marti isaanii gammachuu guddaan nutti dhagahama jedhan. Obboleeyyan marti isaanii gammachuu guddaatu nutti dhagahama jedhanii. Guyyaan sagantichaas gaafa guyyaa 27 akka lakkoofsa Itoophiyaatti jechuudha. Akka lakkoofsa Faranjii gaafa guyyaa 7tti jedhan. Akka hijiraatti bara 1445 sagantaa kana akkan wajjin dhuftanii raawwattan abdii guddaa qabna isiniin jechuudha. Ustaaziin markaza sanaatii barattoonni markaza sana affeerra guddaa isin affeerratanii jiran. Ati siinatiin sin jedha. Nuti marti keenya waraqaan keenya markaza Daarul Jannaa. Irratti dhandhamtan, gara meeqaa baatan, laga meeqaa buutan, rooba caamaa keessaa barnootatti deemtan, dandeettii Rabbiitiin kunoo arraan geessan, dandeettii Rabbiitiin kunoo arraan geessan. Rabbiitu laaffisee, dandeettiin taaniisa meeqa kuufee hafee hedduun obboleessa, bu'aa bahii meeqaa si dabarsee keessa, Rabbi si laaffisee kunoo asiin geessa, Rabbi si laaffisee kunoo asiin geessa.